macaafa qulqulluu kana akkaataatti ilaaluu dandeessu kallattii 3D jennamiti waan tokko waan ta'arra. Wanti amma teknooloojiin fide. Almost akka 3D jechuudha. Ameerikaa dhistanii gara baadiyyaa Oromiyaatti akkasin deebitan dhageenye. Amanaan jalqabaa makaana Yesuus eenyudha yoo jette Daani'el Dabalaadha. Mallattoon duukaa buutu maal? Callumadhee laat godhee macaafa koo fuudhee achi bahee Yesuus gooftaadha jedhee jalqabu naaf hin ta'u. Jireenya fuura amantoota keenyaa hamma ammaatti irra geenye akkamittiin ilaaltu akkamittiin xiinxaltu? Jarri kun seexana baasaa turan, dhukkubsataa fayyisaa turan, biddeen dinqii nyaataa turan, sammuu isaanii garuu hin banamne. Kitaabni keessan jalqabame maal irratti xiyyeeffatamaa? Karaan ani beeku karaan ani hin beekne Waaqayyoo kiyyoo jaalala wayii keessa nagasheera. Seenaa baay'ee nama ajaa'ibsiisudha. Seenaa baratamuun taa'amee ani yeroo ta'e dhaggeeffadhu baay'ee impressii na godheera. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u akkam jirtu? Guyyaarraa keessummaa qabannee dhiyaanneerra Maarqos 8:36 jalqabeera. Keessummaa keenya guyyaarraatiin lubaa Fiqaaduu Beenyaa keessummaa goonee isinii dhiyeessineerra. Lubni Fiqaaduu Beenyaa lallabaadhaa barsiisaa wangeelaati. Kitaabas barreessaniiru waggaa 16 dura kitaaba afaan Amaariffaatiin የነፍስ ሌላኛው ጩኸት kan jedhuu fi waggaa 8 dura immoo afaan Oromootiin Kiristiyaanummaa tirannaa baraa keessa hin tiran kan jedhu barreessaniiru. Ammas dabalataan waa'ee Daani'el Dabalaa irratti kitaaba qopheessaa jiran qabu. Waa'ee kitaaba isaanii gadi fageenyaan innaasofna. Dabalataan lubni Fiqaaduu Beenyaa waggaa 36 tajaajila waldaa kiristiyaanaa keessatti wangeela lallabuudhaan turaniiru. Umurii tajaajila isaanii kana keessattis barumsaaf lallaba 1167 barreessanii qabu. Lubni Fiqaaduu Beenyaa nama Waaqayyoo bara kana keessa saba keenyaaf dibee nuuf kaasee nuuf kenneedha. Lubni Fiqaaduu Beenyaa baadiyyaa Oromiyaatii hanga Ameerikaatti miilaan deemuurraa hanga xiyyaara guddaadhaan balali'utti addunyaa ardii 7 jiru keessaa ardii 6 miilli isaanii akka ejjete himama. Ardiin isaan irra ejjenne mammaatti Awustiraaliyaa duwwaadha. Egaa balbala dabalataa ammas Waaqayyo akka banuuf abdii guddaa qabna. Dabalataan lubni Fiqaaduu Beenyaa waldaa warra wangeelaa Makkaana Yesuus Itoophiyaa keessatti Associated General Secretary ta'anii hojjechaa akka jiranidha. Waa'ee isaanii waan baay'ee ammas itti fufne jechuu dandeenya. Luba Fiqaaduu keessummaa keenya Maarqos 8:36 taatanii waan dhuftaniif galatooma. Atis galatooma naaf oruukeef. Egaa lubni Fiqaaduu Beenyaa baay'ee amantoota biratti beekamoodha. Lallaba keessanii namatti toluun gurra namaatti toluun barsiisa keessan baay'ee mi'aawuni kan isin beekamtanii. Keessumaa dargaggoonni isinirraa dhaga'uu baay'ee jaallatu, isinirraa barachuu baay'ee jaallatu. Har'as immoo carraa argannee karaa Maarqos 8:36tiin daawwattoota keenyatti isin wajjiniin anis taa'ee isaaniif dhiyaachuu keenyaan carraa waan argadheef anis Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Mee gabaabaatti akka wal baruudhaaf akka ta'utti lubni Fiqaaduun eenyu eessatti dhalatanii akkaataa guddina keessanii nuuf himaa. Galatoomii Waaqayyo si haa eebbisu gara Maarqos 8:36 kanatti naaf yeroo keetiif baay'ee galatoomii jechuun barbaada. Maarqos 8:36 Maarqosiin filachuun kee filannoo sirriidha jedheetanii yaada. Warri tiyooloojii baratanii Maatiyoosii fi Luqaas odeeffannoo isaanii jalqabaa Maarqos irraa fudhatan jedhama. Kanaaf madda warra wangeela sadaniitiif inni akka maddaatti ilaalama. Kanaaf wanni asitti ta'us waan baay'eef madda ta'uu danda'a jedhee yaada. Warra dhufeera jechuukooti. Gara dhaloota kootti yoon deebi'an dhalootaan baadiyyaadha. Warra Guduruu aanaa Jimmaa Raaree keessattidha kanan aladhee baadiyyaatti. Ijoollummaatti immoo kuma nama tokko hoolota tikseen horii tikseen otuman horii tiksuu immoo barataa ganna horii tiksuu yeroo birraan bari'u mana barumsaa haala akkasiitiinidha kanan baradhee 7-8 karaa fagoo deemuudhaan sa'aatii 2 dhaqaaf galatti sa'aatii 4 deemuudhaan kan barataa ture ijoollummaadhaan irraanfadhu keessumaa waggaa 2
Ergasii booda immoo sa'aatii 6 gara Geedootti harreedhaan feenee mi'aan akka ammaa kana makiina baay'een hin jiru. Harreedhaan qallaba keenya fe'anneeti gara Geedootti dhufnee tarree biyyatti deebisnee ergina. Haala akkasiitiin ture. Kana fakkaata egaa ka'umsi koo. Namatti tola baay'ee. Egaa wanti baay'een nuyi haasofnu waa'ee wangeelaati, waa'ee Yesuusii. Carraa akkamiitiin gara wangeelaatti tajaajiluu dura akkamittiin laphee keessan argate wangeelli? Gaaffii gaariidha. Ga'anii warri keenya ani dhaladhee waggaa 8ttidha kan isaan gara amantiitti dhufanii. Kanaaf jireenyi koo waldaa kiristaanaa keessatti guddadhe, kwaarii keessatti guddadhe. Hojii kanatti nan dhufa kan jedhu gara wangeelaatti nan dhufa kan jedhu yaada koo keessa hin turre. Akka nama tokkootti baradhee barumsa fixee hojii adda addaa hojii biraa keessa nan gala yaada jedhuun qaba ture. Garuu kutaa 9 ga'een kutaa 9 keessaa barumsa dhiisee deebi'ee waggaa 13 kutaa 9 dhiisee jechuudha. Gara baadiyyaatti deebi'ee. Sababa maaliitiin addaan waggaa 13 guutuun baay'ee? Waggaa 13 maalitti kute mana barumsaa ijoollee taane yeroo sana Geedoo yeroo gallu Biheeraawi Wuttidirnaan jedhamu baay'ee biyya jeeqa ture. Ani immoo maatii keenya keessaati isa dhumaati. Durba 7 fi dhiira 2 qabu warri keenya. Ani isa dhumaati obboleessi koo ani irratti dhaladhu malee namni gara bira dhiira hin qaban. So yeroo Biheeraawi kuni biyya rakkisu deebitee galte malee waraanatti si fudhata mootummaanii dargiidha yeroo sana waan ta'eef jedhanii deebi'ee sodaa warri keenya Biheeraawi Wuttidirnaadhaaf qaban jechuudha. Achuma raanaan dhiisee ergasii booddee nan deebi'ee baadiyyaatti deebinee bakka kanuma waggaa 13 ture. Waggaa 13 booda garuu deebitee baratte malee ati akka kanatti baadiyyaa keessatti hafuun siif hin ta'u naan jedhanii. Egaa baadiyyaatti deebi'ee waggaa muraasa ergan qotee booda gara hojii wangeelaatti bara 1981 gara hojii wangeelaatti dhufe. Jechuun hojii wangeelaa wajjin hojii gara biraa wajjin wal qabsiisee jechuudha. Fuulii yeroo sanadha. Deebitee barattu malee naan jechaa turanii. Egaa deebi'ee barachuudhaatiif amma maatii horeeraa gana kutaa 9 10 11 12 achi immoo samneerii immoo waggaa 4 waggaa 8 maaltu na rakkisee kana dheetanii ofirraa faccisaa ture. Garuu edaa Waaqayyo fedhaan saatu na duukaa ture. Akka mana barumsaatti deebi'u ta'e mana barumsaatti deebi'ee Ambootti 9 10 11 12 fixeen gara samneerii dhufe jechuudha. Egaa fiiziksiin jaaladha. Manuma barumsaatti iyyuu qabxii guddaan ani qabu fiiziksiidha. Yeroo baay'ee dubbadheera. Amboo high schooliin yeroo ani baradhu teenzi S irratti dhuma. Teenzi A, teenzi B, teenzi C, teenzi S. Baay'ee. Yeroo sana zawwal kilaasiitti fiiziksiitti tokkoffaan ture. Eedhaan meessitti warra jiran irratti? Zawwal kilaasiitti eedhaan meessitti warra jiran irratti tokkoffaan ture. Jaaladha fiiziksii baay'een jaaladha. Keemistiriitu na rakkisti. Ijoolleen warri tarii kana dhaggeeffatte yoo jiraattanii keemistiriin Fiqaaduu rakkisti jettettanii sodaatiina. Amma ergasii gaafa laalu salphaa ture. Anumatu dura saayikooloojikaaliif miidhe malee salphaa ture. Akkatti gara wangeelaatti dhufe. Wangeelatti fuulii gara tajaajila kanaatti dhufechuu barbaadeen. Yeroo gara wangeelaatti dhuftanii jalqaba yaada keessan turre hojii kan biraa hojjechuu barbaaddu turtan. Maaliif jaallattan akkasin wangeela duwwaa irratti haftan wanti sin godhe gara hojii kan biraa akkasin hin deemne maaltu sin godhe? Karaan ani beeku karaan ani hin beekne Waaqayyo kiyyoo jaalala wayii keessa na galcheera. Yeroo mani high schoolitti deebi'ee fixu ani waggaa 13 booda deebi'een kutaa 9tti arfaffaan ture kilaasii keessaa. Waggaa 13 booda deebi'ee dhaqeen jechuudha maatii qabadhee. Kutaa 10ffaatti 3ffaan ture. Kutaa 11ffaatti faayinaalii irratti hospitaalan galee
qabxiin kun beekamne kutaa 12 irratti immoo 2ffaan ture kilaasii keessa. Kanaaf ani qabxii guddaa yoon fide yuunivarsiitii nan gala isa jedhu yaada koo keessa jira. Waaqayyo maal godhee requirement seminariin barbaadu maatrikiin naa dhufe requirement seminariin barbaadu exactly isa naa fide. Requirement yuunivarsiitiin barbaadu akkan hin guunne godhe. Isan seminarii akkan hin dhabne godhe. Raraasee gidduu nagaa. Filannoo biraa akkasiin hin qaban. Filannoo biraa tarii hin beekamu kan namni shaffatuu danda'a namni amalli namaan beekamu waan ta'eef dhugumayyuu immoo ijoolleen ani wajjin baradhu waan baay'ee wajjin haasaa turre umuriidhaan yoo hin caalayyuu waan tokko haasofnaa fedhiidhaanis waldaa tajaajiluun akka inni danda'amu dirqama qacaramuun hin barbaachisu waan ta'eef kan barsiiste waldaadha. Kanaaf seminariin dhufe jechuudha. Egaa gara wangeela lallabuutti akka gara wangeela lallabuutti na fide tokko inni kun asii laayinii kanarra jira. Karaa gara biraa ijoollummaa keenya ijoollummaa dargaggoota taane yeroo jirru biyyumatti kan akka lubaa Alamaayyoo Jirraa afaan dhufu turan konfiraansii nu bira. Luba amma Ameerikaa jiraatu lachan isaanii lubii Alamuu Sirneessaa afaan dhufnaa yeroo isaan lallabanii paawurfuuliidha lallabni isaanii. Akkaataa isaaniitti lallaban akkaataa isaaniitti dubbii waaqayyoo kana hiikantu na ajaa'ibsiisa. Yeroo tokko yaadannoo qabachuun irraanfadhu utuma dhaggeeffadhuuti iskiriptoo qabadhee barreessuu irraanfadhee irra rakkaa qaatu dursa. Amma kanatti qalbii koo na fudhataa ture. Kun na keessattis intanaa tokko kaa'eera. Fedhii na keessa kaa'eera. Fedhiin ijoollummaadhaan na kee jiru kun immoo akkan seminarii jooyinii yeroo godhu na keessa dhufe sadaffaa irratti namni tiyooloojii na barsiise keessumaa Old Testament irratti kakuma irratti kan nu barsiise Dr. Biliizii jedhamu macaafa qulqulluu kana akkaataatti ilaaluu dandeessu kallattii 3D jennamiti waan tokko waan talaallu. Wanti amma teknooloojiin fide. Almost akka 3D jechuudha. Karaa 3Dhaan ilaaluu akkatti dandeessu si godha namichi. Lallabas barsiisa miti. Waan macaafni qulqulluu fakkaatu si argisiisa. So isa sanan garantinaatti akkan geeddaradhu. Tajaajila koo keessatti akkan isa kana fayyadamu na godhe. Kanaaf lallaba irratti barsiisa irratti isaan kun contributionii qabu siin jechuu kooti. Macaafa baay'een dubbisuun macaafa baay'ee tarii madaallii tiyooloojikaalii rakkina keessa akka hin galle waan attan taane kanaas ilaala malee macaafa irraa garagashee yookiin koomentarii irraa garagashee yookiin immoo intarneetii irraa gadi daawunloodii godhee lallaban. Lallaban never hin godhu tarii wanta na gargaaru tokko yoon arge kootii godheen keessa gashe malee kanarraati dhagaa lallabni koo kan dhufsiin jechuu barbaade. Lallabni barsiisni luba Fiqaaduu Beenyaa waa'ee Yesuus karaa isaaniitti lallaban. Lallabaa amma baratame baay'ee isaarraa addaa jedhama namoonni baay'ee. Lallabaa kan biraa argitanii beektu deeman yaada. Akka inni kan keessanis immoo akka gaariitti beektu. Kanaaf akka inni xiqqoo yuunikii ta'u maaltu godhe jettanii yaaddu? Dhugaa dubbachuudhaaf lallaba sagantaa naaf kenname uumama kootiin sagantaan tuffadhu. Sagantaan tuffadhu. Waa'ee Kiristoos dubbachuutti sagantaan tuffadhu. Sagantaan dura naa kenname sin jijjiiru. Yoo wanti humna kootii ol ta'e man. Sagantaa naa kenname irratti immoo yeroo fudheen qophaa'a. Lallaba daqiiqaa 15 yeroo baay'een dubbadha. Lallaba daqiiqaa 15 guyyaa 15 hangangashuun naaf ta'ana. Structure isaa ijaaree diigee toopikii isaa mata dureen isaa fi inni keessa jiru wal simataayii jedhee sabtoopikiin jiramiti qabxii irratti immoo dubbattu immoo inni ani ka'eefiif objektiiviin ani dubbachuu barbaada ergaa kana keessaa maal dabarsuun barbaada isa jedhu na deeggaruu qabxiin kun jedhee ilaalee diigee deebisee ijaaree diigeen fudhee gara waltajjiitti dhaqa malee callumadhee laat godhee macaafa koo fuudhee achi bahee Yesuus gooftaadha jedhee jalqabuun naaf hin ta'u. Kanaaf qophii yeroo dheeraa na gaafata kompiitararra taa'uu na gaafata. Ijaaree diiguu qopheessuu na gaafata. Kanaaf yeroo dhiyaatus akkasuma ta'a jechuudha. Qophii barbaada. Kana biratti immoo kadhannaadhaan akkasumas immoo disipiliinii qabaachuutu immoo si barbaachisa. Disipiliiniin kun maalidhaa?
namatu na eega jettee yaaduu si barbaachisa. Namatu na eega namni na caalaa beeku waldaa keessa jira. Beekaan waldaa keessa jira. Kan immoo baay'ee hin beeknes immoo waldaa keessa jira. Isaan kanaaf immoo akkamittiin baay'ee gadi bu'aa ta'ee warra beekumsa qaban jala akka gadi hin buune. Baay'ee ol ka'aa ta'e immoo warra baay'ee hin beekne immoo akka rakkisnee fi waan giddu galeessa ta'e immoo akkamitti allaadha jettee of naamuseessitee teessee qophaa'uun aarsaa si gaafata. Sagantaa hin tuffadhu yeroo isin jettan kan inni yaadadhe yeroo tokko biyya Ameerikaa deemtanii biyya Ameerikaatti sagantaan isin qabattan xumuramee gara biyyaatti deebi'uuf yommuu isin jettan sagantaa konfiraansiin qophaa'ee akkasin achuma turtan afeerraan isin godhamee ture. Isin garuu dursee biyya sagantaan qabadde waan hin qabuu fi turu biyyatti galuun irra jira jettanii asii Ameerikaa dhiistanii gara baadiyyaa Oromiyaatti akkasin deebitan dhageenye. Yoo wal bira qabamee yoo ilaalame akka bu'aatti gaajii namaa yoo baname sagantaadhaaf amanamuudha. Tarii yoo bu'aan isaa immoo ilaalame immoo gara Ameerikaatu maaliif baadiyyaa Oromiyaa dhuftanii yoo tajaajiltanii tarii tiraanspoortii yoo isinii kaffalan iyyuu tarii itti guutus hin barbaadata gara mana keessaniitti galuuf iyyuu. Ameerikaatti sagantaa isinii qophaa'e dhiistanii gara baadiyyaa Oromiyaatti akkasin dhuftanii deebitanii galtan akka tajaajiltan. Wanti isin godhe ilaalcha akkamiiti? Wanti kun maal sitti fakkaatee duruma of naamuseesseera jechuun pirinsipiliin qaba. Sagantaa dura qabadhee hin geeddaru. Asuma biyyattii wanta humna kootii ol ta'e yoo natti dhufe malee hin geeddaru. Dhuguma akka jedhame Ameerikaa yeroo tokko yeroo deeme sanbata 3 deeme sanbanni 4ffaan garuu as boojjii barattoota waldaa Makaana Yesuusii boojjii irratti qophaa'etu jira Oogasti keessaa Hagayya keessaa. Isa sadan sana fixee 4ffaa irratti sagantaa qopheessin arga jiraatteeti. Maannaqaaqaa tokko qopheessinaa nu bira dhufta kan jedhu afeerraa argadheennaan kan dandeenyettan hima sababiinsaa ji'a 6 duran qabadhe sagantaa kana. Maaliif akkas gootaa ijoollee booddee biyyatti itti deebitee biratti galtaa carraa qabu si argachuudhaafi jennaan carraa qabu dhuguma garuu kana ji'a 6 duran qabee taa'anii na eegaa jiru torban tokkotti gale. So isaan immoo meeseejii na ergaa jiru karaa messengerii feesbuukii ani immoo nan dhufe jechaan jira. Akka fooniif akkumatti jette isa kana shaanxaa kee zanaa itti harkistee xiyyaara yaabbattee deemtaa. Isa kana shaanxaa kee harkistee awwaara keessa dhoqqee Hagayya dhayyuu malee Hagayya keessa gara Askoo mannaa hiriyaa dhaqxee baasii yaabbattee dhaqxee sa'aatii 11-12tti dhaqxee boojjii geessa. So garuu dubbichi sameeti dubbichi waa'ee naa mijataa fi mijatoo otoo hin taane kabaju sagantaasiif kenname kabajuudha. Kanaaf jarri egaa kana caalaa si dirqisiisuus hin dandeenyu yoo fedha waaqayyoo ta'e guyyaa biraanuu tajaajiltadhanii nan galee facaasaa nan ka'ee roobii mana ga'ee kamisa dadhabeen ciise jimaata manaa ka'een ganama barii yaa'u Askoo dhaqee baasiidhaan boojjii galgala yeroon ga'u ijoolleen nana manne ga'a barattoonni sarpiraayizidii ta'anii waan akkasiiti. Kuni waan addaa gochuu kootootti hin taane disipiliinii har'ayyuu akkasi. Sagantaa dura qabame qabame. Inni guddaan qabame inni xinnaan dura qabame inni guddaan booddee dhufa yoo ta'e anaaf inni ejjetu. Waan biiroo na dirqisiisu amma waldaafaa bakka bu'anii jira miti ree. Waldaafaa bakka bu'anii waan gurguddaa walga'ii gurguddaa irratti ripirezentii gaafa gootu garuu gaafas danqamuu dandeessa. Kan kanaan achi sagantaa harka kee keessa jiru ati qabdee deemtu isarratti akkasidha ejjennoon kosin jechuu barbaadeen. Dhugaa dubbachuuf akkuma isin jettani kan ta'uu qabu akkasuma ture. Garuu gaafa wanta akkasii ta'u akka waan dinqisiisaatti kan inni ilaalamuuf namni akkas godhu baay'een sababii hin jirreef. Akkaataa qarshiin ittiin dursamee akkaawuntii irra galee sabooda sagantaan qabamuuf waan jiruuf. Actually waan akkasii baay'ee haasa'uu yoo hin barbaannu garuu isa ol jedhee deemutu keessaa beekama irraa mul'ata wanti inni godhu waan ta'eefi kanaaf jennee kaasne namoonni baay'een kanarraa akka isaan fakkeenya fudhatanii gaaffii hin qabu shakkii hin qabnu wangeelli
tajaajilli yookiin amanamummaan qarshii garas yookiin immoo haala mijataa garas akka inni ta'e isin fakkeenya guddaa akkasin taatanidha kan yaannu. So lubni fiqeen egaa tajaajila full time ta'anii gara waggaa 36 tajaajilaniiru. Waggaa 36 tajaajiltan kana keessatti observationii baay'ee akkasin argattan abdii guddaan qaba. Dargaggootaan, gaa'ilaan, ijoolleedhaan kaatagoorii waldaa kiristaanaa keessa jiru hundumaa irratti observationii baay'ee qabdudha yaada. Sadarkaa jireenya fuula amantoota keenyaa hamma ammaatti irra geenye akkamittiin ilaaltu, akkamittiin xiinxaltu? Biyya keenya keessatti hojii wangeelaa hojjetamu baay'ee nama boonsa, namatti tola. Wangeelli baay'ee bal'ataa jira baadiyyaa keessatti, magaalaa keessatti. Namoonni gatii gurguddaa baasanii gaara irraan gadee ba'anii bu'anii bokkaa keessa dhoqqee awwaara keessa deemanii wangeela tajaajila lubbuu baay'ee gara mootummaa waaqayyootti deebisan hedduutu jira. Baay'ee si boonsannaa lubbuu baay'ee gara mootummaa waaqayyootti deebi'ee dhufa. Isa kana gaafa laaltu hedduu gammadda. Kun gama kanaan ta'e yeroo jiru gama bishilaatiin immoo gaafa laaltu bishilli immoo ganaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos amantoota namootatti wangeela lallabaati kiristaanota godhaa jedhe miti. Namootatti lallabaati pirootestaantii godhaa jedhe miti. Pheenxee godhaa jedhe miti. Duuka buutuu godhaa jedhe malee. Kanaaf bara kana amantoota kiristaanota qabna malee duuka buutuu baay'ee hin qabnu. Hir'inni gama kanaatiin hin argama. Rakkinichi rakkina amantootaati, rakkina amantootaa qofa miti, rakkina tajaajiltootaatis. Kiristaanota baay'ee, pheenxee baay'ee, pirootestaantii baay'ee qabna malee duuka buutota baay'ee hin qabnu. Yeroo baay'ee nan dubbadha. Maqaa kiristaana jedhamu Anxookiyaatti namoota warra kaantu warra Kiristoos duuka bu'an jedhanii maqaa baasanii fi fudhatanii kiristaanuma jedhanii fudhatanii maqichi rakkina hin qabu. Jarman keessatti immoo yeroo Maartin Luuter ba'u pirootestaantii warra mormanii ba'an jedhanii mormitoota jennee isas hin fudhanne maqichas fudhanneerra. Pirootestaantiidhaati jenna. Dargiin immoo dhufee pheenxee nuun jedhanii pheenxeedhaati jennaan pheenxeedha isas hin fudhanne. Isa namni nuu kenne hunduma isaa fudhanneerra. Yesuus nuu kenne duuka buutuu garuu fudhachuu hin dandeenye. Rakkinni guddaan achirra jira. Amma duuka buutummaanii waldaan gurguddaan kan itti waldaan baay'ee beekamti kan jedhamu meeshaalee gurguddaa qabaachuu, biildiingii gurguddaa qabaachuu, faasilitiin guutuun safartuun kana ta'aa jira. Safartuu waa'ee maachuriitii gara Kiristoositti guddachuun meeshaadhaan bakka bu'aa deeme. Meeshaadhaan bakka bu'aa deema. Saawundi siistemiidhaan, hoorna spiikariidhaan baay'ee iyyisiistee manni iyyee isa kanaan safarama. Waldaa ho'ituudha kan jechisiisu isadha. Akka safartuutti kan taa'u garuu isa miti. Kanaaf duuka buutummaan baay'inni amantootaa gaarii ta'etoo jiru. Numerikaal girooziin spiritual giroozii wajjin yoo waliin simatu ta'e madaalu ta'e hiddii beektaa hiddii baadiyyaa warra tuultee tokko ishee keessaa yoo harkistee haati ishee hundi diigamti. Rakkinni gama amantootaatiin jiru kana gama tajaajiltootaatiin rakkinni gama keenyaatiin jira. Wanta dhaabbataa ta'ee itti fufinsaan amantoota keenya barsiisuu danda'u barsiisaa hin jiru. Waan namoota kakaasu namoota isaan duukaa qalbii isaanii harkifatu goona malee waan qalbii Kiristoos harkifatu namootaaf laataa jirra miti. Waan namoonni harkattiin walitti nu rukutan jennu isa yaanna malee isa wangeelli jedhu sana yaanname. Kun immoo rakkoo guddaadha. Kanaatiif tajaajiltoota biras rakkinni jira, amantoota biras rakkinni jira. Karaa amantootaatiin immoo dubbii waaqayyoo irra caalaat immoo dinqii adda addaa dheebochuu barbaaduun jira. Kanaaf tajaajiltoonni immoo maashinii miti. Isaan immoo gaafa isaanii fiigamu itti dabaluunis maaliif fedhiin achirraan jiru dheebuun achirraan jiru baay'eedha waan ta'eef diimaandiif sappilaayii kana wal gichisiisuuf jecha takka otoo hin barbaadiin ofuma isaanii hin argita yaa hin argina waan ta'eetiif kun jira. Waan baay'eetu waan sirraa'u qabu gama tajaajiltootaan gama amantootaatiin gama keenyaan waan baay'ee fooyyessuu qabnu assaayimentii guddaatu nurra jira jechuun barbaade. Mallattoon duuka buutu maali? Mallattoon duuka buutu dubbii waaqayyoo
waaqayyotti bishaachuudha. Dubbii waaqayyotti bishaachaa deemu fakkeenya miti malee. Bartoonni gooftaa Yesuus kan sammuun isaanii baname du'aa ka'uu booda. Luqaas 24:45 irratti macaafa haa hubataniif sammuu isaanii baneef jedhame. Jarri kun seexana baasaa turan. Dhukkubsataa fayyisaa turan. Dinqii nyaataa turan. Sammuun isaanii garuu hin banamne. Dinqiin waan hojjetameef guddanne irra mallattoodha jechuu hin dandeenyu. Waaqayyo waan nyaataan nu eebbiseef guddanne irra jechuu hin dandeenyu. Safartuu miti isaan. Waan seexanni iyyebeef inni kun guddina safartuu ta'uu hin danda'u. Guddina safartuu namni amanaan tokko dubbii waaqayyoof sammuunsaa banameera yoo ta'e, galeeraafi yoo ta'e, Kiristoos irraa yeroo hundumaa barata yoo ta'e, nama duukaa bu'a kan Kiristoos duukaa bu'udha yoo ta'e, mallattoon duukaa buutummaa isaadha. Anaatiif. Malee dinqii adamsuu, mirakilii adamsuu, horii adamsuu, waan adda addaa adamsuun duukaa buutuudhaan nu jechisiisuu hin danda'u. Hojii keessan keessaa kitaaba isin barreessitanii kitaaba 2 barreessitanii tamammaatti sadaffaan kan waa'ee Daani'el Dabalaa karaarra akka jiru natti himtanii turtanii kitaabni keessan jalqabame maal irratti xiyyeeffata maaliin? Kitaabni kun jalqabaa waggaa 16 dura ba'ee Misraa Dimtsiitu maxxanfatee የነፍስ ሌላኛው ጩኸት jedha afaan Amaariffaan iyya lubbuu isa gara biroo isa akka jedhudha. Yoo deebiin tokko argatee gaaffii gara biraatu jira isaaf hin iyyiti. Yoo inni deebii argatee gaaffii gara biraatu jira isaaf hin iyyiti. Kanaaf iyya lubbuu walirraatii hin cinne irratti barreesse. Inni deemsa saba Israa'el galaana diimaatti hanga gaara Siinaatti kan jiru sadarkaa 7 of keessatti qabudha. Galaana diimaa bira gaaniin iyyanii Fari'oon duukaa duubaan dhufee asiin immoo galaanni diimaa fuuldura jira hin sodaatanii Waaqayyoon ceesise. Waaqayyo erga isaan ceesisee booda immoo faarfataa deemu turanii Maariyaam faa dibbee fudhatanii otoo faarfataa deemanii guyyaa 3 booda immoo Maaraatti ba'anii. Gaafa Maaraa ga'an immoo dibbee gadi gatanii. Bishaan hadhaatti dhufanii ergasii booddeen gungumanii jedha. Sila faarfatu amma gungumanii. Maal bishaan taddaa waan ta'eetiif. Waaqayyoonni bishaan kana nu ceesisee galaana diimaa adda addaa irra bishaan nu laata jechuu hin dandeenye. Guyyaa 3 keessatti amma immoo Waaqayyo bishaan sana mi'eessee fi dhuganii. Bira darbanii eelemii yeroo ga'an immoo iddoo qabbanaa meexxiin 70 burqaan 12 jiru ga'anii achitti ga'anii immoo bishaan isaanii dhuganii qabbaneeffatanii xisximbaan jenne hin galateeffanne Waaqayyoon. Achi kaanii magara Siinaa yeroo ga'an immoo beelaane ammoon iyyanii. Gaafa isaan iyyanii immoo Waaqayyo immoo mannaa waaqaraaraaf gaafa nyaatanii quufanii immoo bishaan dhibe ammoon iyyanii. Bishaan kenniifi jedhee Museetti bishaan isaanii dhuganii immoo gaafa qabbaneeffatanii ta'an immoo Amaaleq dhufee waraanatti bane. Waraanitti namani immoo waraana keessa galanii achirraan immoo ulfinni Waaqayyo mul'ate. Isteeppii 7 kanarratti barreesse. Inni waggaa 8 dura barreesse. Kiristiyaan maatirannaa baraa keessan turanneedhu afaan Oromoodhaan xinnoo konfiizii nama gochuu danda'a nama joonjessuu danda'a maal jechuudha jechuun afaan Amaariffaatiin በዘመን ዝግመታዊ ለውጥ ውስጥ የማይሸረሸር ክርስትና ይችላል ዝግመታዊ ለውጥን ኢቮሉሽን እንጅራ ኢቮሉሽን ይጅሩ ከሰት ወልዳን አክቲቭ ዳ ክርስቲያኑማን አክቲቭ ዳ ማለት ፓሲቭ ተኤቲ ኦኬን ሞ ዶካታ ተኤ deema miti isa jedhu xinnoo standaardii isaa ol kaaseen barreesse macaafni kun amma gabaarra waan jiru natti hin fakkaatu dhumeera 3 maxxanfame akka carraa ta'e horiin isaa baay'een deebi'ee waan hin galleef deebisee maxxansuu hin dandeenye sababiin isaa wanti sirraa'u qabu biyya keenya keessatti macaafa warri nama harkaa fuudhan gurguranii horii isaa otoo amanamummaadhaan deebisanii dhalootaaf immoo baay'isuu hin dandeessa encourages godhas jajjabeessas innati maxxansite fuutechumarraan inni fuudhechumarraan dhowwata yoo ta'e iddoo tokkotti waldaa fa'a itti laanne waldaan tajaajila waldaatti laatte tajaajilaan hin deebisu mana macaafaatti laatte manni macaafaan hin deebisu yoo ta'e at the end of the day harka duwwaasee hambisa. Kanaaf ittiin deebine namoonni har'ayyuu bilbilanii na gaafatu garuu macaafichi gabaarra hin jiru. So ammas itti fuftanii kitaaba barreessaa jirtu waa'ee Daani'el Dabalaa irratti isaanis gara fuulduraatti akka gabaarra oolu dhageera. Qabiyyeen isaa maanni waan akkamii qabu keessaa? Daani'el Dabalaan akka carraa ta'e seenaa seencharii tokkooti waggaa 9 kan erga jalqabnee macaafa Daani'el Dabalaa barreessuudhaaf.
Daani'el Dabalaa kan inni beekamu dhalataa Horroo Guduruu nama naannoo Guduruu ta'ee bara 1866 kan dhalate achi waggaa 10tti gara Eertiraatti gurguramee deeme. Karma Onismoos fa'aa deeman jechuudha. Eertiraa erga ga'ee booda onkoloolessa 31 waggaa 11 booda 66tti dhalate 76 gara 77tti cuuphamee mana barumsaa gale. Swedish Evangelical Mission jedhamu achitti galee warra macaafa qulqulluu gareedhaan hiikan keessa tureen. Daani'el Dabalaa jechuudha. Macaafa Onismoos fa'aa hiikanii tiimiidhaan hiikamaa ture. Ka Profeesar Makuriyaa Bulchaa, Dr. Tasfaayee Tolasaa namoota warra tiimii sana keessatti hirmaataa turan liistiin isaanii illee macaafa keenya keessa jira. Akka nuyi ragaa argannetti Daani'el Dabalaa immoo proofreaderii ture. Macaafa Onismoos fa'aa hiikan sana proofreaderii ture. Hamma 1893tti waliin turan. Isa booddee garuu mishiniidhaaf adda adda yeroo ba'anii isa hafee Asteeriitii fi Onismoos akka isaan xuuran godhanii itti gaafatamummaa guddaa asirratti fudhatee kan itti deeme Onismoosidha macaafa qulqulluu maxxansuutti. Daani'el Dabalaa fa'aa gara mishiniitti deebi'an. So Daani'el Dabalaan tiimii warra gara Oromiyaatti deebi'anii gara uummata Oromootti deebi'anii dhufanii wangeela uummata kana biraan ga'uuf yaalii godhan keessaa warra tokko ture. Yaalii 5 ta'e waggaa 40 keessatti Swedish Evangelical Missioniidhaanii uummata Oromoo bira ga'uudhaaf yaaliin jalqabaa First Expedition kan jedhamu karaa Nugusuu nama jedhamu gara biyya Jimmaati. Nugusuu kanaatiin dhufee Nugusuun dhufee Abbaa Jifaar bira ga'ee akka jaalatetti socho'uu hin dandeenye barreessaa Abbaa Jifaar ta'e and then at the end of the day impactis hin finne achumarraanii hafee yaaliin in lammaffaa karaa Sudaan yaalii godhamedha. Onismoos fa'aa fi faranjoota warra Swiidinii isaan dhufanii lafa Oromootti galuu hin dandeenye. Faranjoonni karaatti jalaa dhumanii Onismoos fa'aa rakkina guddaadhaan deebiin immoo Eertiraatti galanii yaalii lammaffaa jedhamanni. Yaalii sadaffaan karaa Taajuraati. Taajuraa karaa Jibuuti. Onismoos fa'aa akkasuma namoota faranjoota warra Swiidinii wajjiniin yaalii godhanii isas feelii godhan hin dandeenye. Yaaliin arfaffaan karaa Keeniyaa Lamuu kan jedhamu achirraanidha kan yaalii godhanii Daani'el Dabalaa fa'aa kan keessatti hirmaatan. Onismoos yaalii lammaffaaf yaalii sadaffaa keessa ture. Akka Dr. Tasfaayee Tolasaan kaasutti immoo Daani'el Dabalaa yaalii isa arfaffaa keessa akka inni ture dubbataa. Naatnaa'el Bonayyaafaa wajjin faranjoota Swiidinii wajjin karaa Keeniyaa dhufanii as Oromiyaatti galanii yaalii hojjechuuf yaalan hin milkoofne. Yaaliin inni shanaffaan isa Daani'el Dabalaa fa'aa dhufanidha. 1897tti ka'anii Mitsuwaadha. Nama lama ta'anii abbaa manaa fi haadha manaa qaqqabu. Luba Gabrastaatiyoosiif haadha manaasaa adda Gumash jedhamtu. Daani'el Dabalaatii fi haadha manaasaa ta'anii 4 ta'anii ka'anii bara 1897tti Gondor keessa ba'anii Gojjam keessa ba'anii Gudurutti dhufanii. Macaafa keenya keessatti 3G jennee barreessine. Deemsa 3G jechuun Gondor, Gojjam, Gudurutti dhufanii galanii. 98tti dhufanii yeroo galanii Onismoos Gabrastaatiyoos Nugusuu barbaacha gara Jimmaatti darbe. Onismoos immoo lafatti Daani'el Dabalaa immoo lafatti dhalate Guduruu keessaati. Naannoo isaa baree garuu maatii isaa argachuu hin dandeenye. Kanaaf immoo sababni isaa jedhamee kan taa'e tokko goobana Minilikiitiif Taklaa Hayimaanoot gidduutti waraanni Imbaaboo Juun 1882 waan geggeeffameef uummanni naannoo sanaa buqqa'eera jedhameetu yaadama. Kanaaf namoonni naannoo sana hin turre. Gara biraan immoo epidemikiinis jira kan uummata fixeeru dhukkubni jira jedhameetu yaadama. Dhumaniiru ta'a jedhama. Inni sadaffaan immoo nama mucaansaa gurguramee garba ta'ee dhufe mucaakuu jedhanii fudhachuu jibbuu namoonni hin barbaadan. Otuma jiraniyyuu of mul'isanii maaliif garba jedhamna jedhanii waan sodaataniif jedhanii. Kanaaf Daani'el Dabalaa hin dandeenye argachuu hin dandeenye. Faayinaalii Gabrastaatiyoos fa'aa wajjiniin gara Jimmaatti walitti deebi'anii Naqamte keessa ba'anii Boojjii dhaqan 1898. Boojjii ga'anii hojii hiratanii Gabrastaatiyoos Bataskaana Ortodoksii Maariyaamii Boojjii keessatti akka inni hojii jalqabu. Daani'el Dabalaa immoo akka mana barumsaa akka inni jalqabu 1898tti. Isaan duukaa adda Gumash haati manaa Daani'el Dabalaa
adda xuruun isaan immoo home economics, handicraft, sanitation, nutrition waan adda addaa akka isaan barsiisan kaarikulamii qopheessanii jechuudha. Daani'el Dabalaa immoo saabaa iskiriptiidhaan afaan Oromoo akka inni barsiisu jalqabee mana barumsaa regulaarii jalqabanii kan akka boruu siibaafaa barattoota galmeessanii mana barumsaa jalqaban kun yoomi 1898tti. Kan Itoophiyaa manni barumsaa foormaalii kaarikulamaa ta'e kan jalqabe akka Itoophiyaatti 19 kan Wallaggaatti Boojjiitti jalqabe Daani'el fa'aa jalqaban garuu 1898ttidha. Waggaa 8 dursa. Kana biratti immoo chaappiliin jalqabaa Dibaabaa Bakaree lafa kennee fi chaappiliin jalqabaa waldaan makaana Yesuus keessatti dhalatte har'a maqaa Daani'el Dabalaa fi Gabrastaateosiin moggaafamee jiru bara 1998 yookiin 99 keessa achitti jalqabe. Kana kan jalqabe Daani'el Dabalaadha. Daani'el Dabalaa fi Gabrastaateos Eertiraawiidha. Haati manaa isaa Eertiraawiidha. Haati manaa Daani'el Eertiraawiidha. Namni biyya kanaa lammii biyya kanaa Daani'el Dabalaa qofadha. So amanaan jalqabaa makaana Yesuusii eenyudha yoo jette Daani'el Dabalaadha. Maaliif makaana Yesuusiin kan dhalatte Boojjiitti kan keessatti nama dhala taatee keessatti miseensa ta'e kan waldaa sana ijaaruu keessatti chaappilii sana ijaaruu keessatti kan hirmaate Daani'el Dabalaadha. Warri suni warra Eertiraati. Warri kaan Eertiraadha. Kanaaf Daani'el Dabalaa lakkoofsa tokkorraa ka'a jenneetu yaadna. Kanaatiif macaafa keenya yeroo barreessinu waggaa 9 qorannoo goone keessatti nama jalqabaa modern education Oromiyaa keessatti fide barnoota ammayyaa Oromiyaa keessatti fide. Nama wangeela jalqabaa waldaan makaana keessatti dhalatte fidee Boojjii irratti kan jalqabe. Gabrastaateos hojii yoo ta'e Gabrastaateos amma kan warra Eertiraadha jenneetu hansaas immoo barreessina jennee yaadaa jirra. Nama akkasiiti waan ta'eef seenaan kun bahuu qaba jennee haala kanaan egaa otuma qorannu maatiin nama namichi kun maatii hin qabu isa jedhutti dabarre. Otuma qorannoo waaqayyoon gargaaree intala tokko malee hin qabu takka Daani'el jedhamti intalli Daani'el isheen eenyutti heerumte nama Yaaqoob Seegoo Gimbii nama jedhutti heerumteetu mucaa Biraanuu jedhamu tokko deessee fi ijoollummaadhaan irraa du'e abbaan manaa ishee jechuudha. Ergasii booddee takka Daani'el kun dhuftee eenyutti heerumti fitara Giraazmaach Ayyaanaa Likkaasaa naannoo Naqamteetti Tinfaatti kan dhalatan isatti heerumteetti ijoollee 4 godhattee fi Asteer Ayyaanaa, Saaraa Ayyaanaa, Maartaa Ayyaanaa fi Roozaa Ayyaanaa kan jedhaman ijoollee kana godhattee fi isaan keessaati Asteer Ayyaanaa 1945 akka lakkoofsa addunyaatti narsiidhaan eebbifamte distinekshiniidhaan ergasii booddee waraana gara biyya Kooriyaa deemte Tookiyoo Aarmii Hospitaala keessaa jetteetti achitti awwaardii gurguddaa mootummaa Kooriyaa irraa fudhattee United Nation irraa fudhattee gara biyyaatti deebitee erga deebitee booddee immoo gara Koongootti akka isheen duultu ammas dirqamni ishee ga'e gara Koongoo duultee achitti gamma rakkilii isheen ejjette Asteer amma gara mikitti leetanaantiitti guddatteetti. Loltoota Ameerikaa warri ammaasii warri finciltoonni dhufanii loltoota Ameerikaa fudhatanii yeroo isaan ajjeesuudhaaf gara kaampii isaaniitti fudhatan dura gortee fudhatanii deemtan jettee gootummaadhaan dura dhaabattee dura dhaabachuu qofa otoo hin ta'in makiinaa isaan fudhatanii jiippii yaabsisanitti duukaa yaabbattee harkatti qabattee booddee ishee darbatanii makiinaarraa lafa buusanii ergasii booddee hin fiigdee dhaqxee loltoota Itoophiyaatti himtee dafaa qaqqabaa loltoota Ameerikaa ajjeesuudhaaf fudhatanii sokkanii jiru jettee loltoonni Itoophiyaa duuka fiiganii dhaqanii jara harkaa baasisan. Odeeffannoon kun Daily Independent irratti ba'ee Ameerikaa keessatti Daily Independent magaazin irratti ba'ee Ameerikaa Baahir Haayil Midir Xooriitii fi humni qilleensaa isaan irraatii beekamtii argattee awwaardii argattee mootummaa Ameerikaa irraa awwaardii argattee barreessaan olaanaan mootummoota gamtoomanii yeroo sanaa Haayile Sillaaseedhaatii fi ergaa guddaa dabarsee goota tokko argannee halkan tokkotti namoota lubbuu kan nu oolchite ta'ee taankiyuu leetarii barreessee Haayile Sillaasee fi Haayile Sillaaseen immoo isheef barreessanii awwaardii mootummaa Ameerikaa irraa mootummoota gamtoomanii irraa mootummaa Itoophiyaa irraa walumaa galatti awwaardii 14 qabdi Asteer Ayyaana. Isheen egaa akaakayyuu isheeti Daani'el Dabalaa jechuudha. Amma yeroo ammaa kana Innaat Baankiin naannoo Aqaaqiitti biraanchii tokko maqaa isheetiin moggaaseera maqaa Asteer Ayyaanaadhaan jechuudha. Macaafni kun egaa amma kana qabateeti jira. Amma mana maxxansaa galeera.
afaan Oromoo fi afaan Ingiliffaatiin xumuramaa jira. Afaan Amaariffaan immoo hiikamaa jira. Innis yeroo dhiyootti qaqqaba. Kanarra jira siin jechuu kooti. Waaw. Seenaa baay'ee nama ajaa'ibsiisudha. Seenaa baratamuun taa'ameen yeroo ta'e dhaggeeffadhu baay'ee impressii na godheera. Daawwattoonni keenya yeroo kitaaba kun baay'ee bahu yeroo maxxanfamutti akka isaan barbaadanii dubbisan afeerraa. Egaa luba fiqeenii maatii Maarqos 836 akkasin taatanidha. Kan nuyi beeknu akkasitti yaannasi. Kana booddees mata duree kan biraa irratti mata duree garaagaraa irratti wal argine akka sagalee waaqayyoo irratti akka mari'annu akka dudubbannu abdii guddaan qaba. Har'aaf galatooma. Faadhaa. Atillee baay'ee galatoomi. Waaqayyo si haa eebbisu. Egaa Maarqos akkuma jalqaba irratti kaase soorsiidha waan baay'eef. Kanaaf waan ati gochaa jirtu kuni dhalootaaf waan akka madda yookiin soorsii ta'ee akka isaan gabbisu anis abdii kooti. Jabaadhu siin jechuun barbaada. Yeroo kee dargaggummaa kee iddoo baay'eetti dabarsuu dandeessu. Gara kanatti xiyyeeffachuu keef baay'een si galateeffadha. Waaqayyo ayyaana isaa siif haa baay'isu. Jabaadhu. Ameen. Ulfaadhaa luba fiqee isiniinis waaqayyo sana eebbisu. Egaa daawwattoota keenya luba fiqee akka isin hin quufne abdii guddaa waan qabnuufi yeroo kan biraa deebinee akka isiniif hin dhufnu waadaa isinii gallaa. Sagantaa keenyarraa kanumaan xumurreerra torban sagantaa biraadhaan walitti deebinaa. Nagaa waaqayyo isinii wajjin haa ta'u.